artisti Saliya Sami kana arguu keetiif maali wanni sitti dhaga'amu? Dhugumatti wanti ammaan tana keessattuu yeroo ammaan tana argaa jirru duraan irra garaagarummaa guddaa qaba. Waan hedduu nama gammachiisu. Nuti fakkeenyaaf akka artistitti wanniin hojjadhuuf uummata kiyyaa fi fedhii uummata kiyyaa hogguu irratti argu natti dhagahamaa akkaataa dur keessa dabarrees tahee ammaas tahee kan hunda wal qabatee sagalee uummataa tahuufin hojjadha. Kanaaf yeroo maraa waan jijjiirama jirus haa dhufaa jiruufis hawaatuma gammachuutu natti dhagahamaa. Wanni hedduun haa hojjetamuu qabu hedduutu jira. Ammallee fuuldura sirrataa deema jechuudhaan abdii qabnaa. Garuu amma waan arkaa jirrutti hedduu tokko hamilee waan nama hamilchiisuu fi nama abdachiisu argaa jirra. Kanatti hamilee gaariitu natti dhagahamaa jira. Yeroo gabaabaa keessatti Oromoon tokkoomee sadarkaa biyya geggeessuu irra ni ga'a jettee yaaddee beektaa? Mee kanarratti maal laan jettaa? Dhugatti qabsoo uummata keenyaa yoon ilaale akkaataa uummanni keenya itti qabsaa'aa ture walumaa galatti yaadeen jira. Yeroo gabaabaa keessatti akka wanti kun tahu ni qaba mataa keessaa jechuudha. Garuu wantoonni amma ispeeshaalii yeroo ammaan tanaa kana argaa jirru immoo waan hedduu saffisaan deemaa jiru tokko arge waan hamilee natti godhee jechuudha. Guyyaa takka immoo kanaa miti kana caalallee akka geenyu abdii numan qaba ture amanaatiis hin ture. Maaliif namni tokko namni qabsaa'e tokko namni haqa isaatiif falme galma ni gahaa. Garuu haalli itti qabsaa'amaa ture haala gartee waan kana olillee tahuu dandeessu jechuun abdii waan hin qabuuf immoo yeroo ammaa ji'oota tokkoon kana keessa ji'oota tokkichaa kana keessatti immoo jijjiiramni agarrees hedduu waan nama ajaa'ibsiisu. Duraan dursee immoo waan takkaa jira waan natti arraan tana guyyuma lamaan sadeen kana keessatti gadda biyya keessa jiru aadde Aziizaa Abdii akka dubartiitti jechuudha. Lubbuun sii dabruudhaaf hedduu tokko natti dhagahamee gaddinee jirraa. Maatii siitiif uummata oromootiifis jajjabina hawwuu barbaada. Akkasumatti rabbi warra jannataa isii haa godhu haadha ilmaanii haadha dhiiraa. Dhugumatti yeroo as geenye kanatti dabruu isiitiif waan namatti dhagahamu tokko kana jechuudhaan barbaada. Akkuma dubartummaattuu qabsoo keessatti jechuudha. Deessee gaafa guyyaa sadaffaa gaafa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed filataman. Guyyaa sadaffaatti oopereeshiniidhaan ka deense guyyaa sadaffaatti geeffamtee sagalee kennite ka jedhutu jira. Achitti argamte sagalee kenniteetu jirti. Mee inni kun gootummaa akkamii agarsiisaa? Tiimii kana gidduu wanta jiru akkamitti xiinxalte? Isa kana akkamitti jabina jara gidduu jiruuf cimina isheellee akkamitti ilaalte? Kuni dhugumatti akka dubartii Oromoo takkatti wahuma dubartiin Oromoo gootu goote jedheetiin yaada. Maaliif yoo jenne yeroo baay'ee waan dubartoonni hojjetan ifa baheen argamu. Hin dubbatamuusi dhugatti waan nama seenaa isii yeroo dubbatan namoota hedduudhaaf sarpiraayisii ta'e jechuudha. Namni kana hunda godhaa ture akka dubartiitti hammaammaatu dhiirumaatu irraa argama malee dubartiin teenya mul'atuu dhabuun waan nama gaddisiisu tokko. Garuu wanti isiin goote uummata dhiiraa dinqisiisuu mala. Akka dubartiitti garuu nama ilmaan horee qabu. Haadha dhiiraa nama ijoolleen teenya dargaggoonni keenya qeerroon teenya akkasitti dhiigni sii dhangala'aa ture waan san hunda keessa dabre akka dubartiitti namni san argaa turee fi ilmaan sii waan ta'aniif nagaan dhaltee oopereeshinaan dhaltuus kuni waanuma irraa eegamu dubartiin tamuu tan qabsoo keessa jirtu ta'ummata isiitiif hojjattu kutannoo akkasii qabdu. Kana caalallee ni gooti waanuma godhamuu qabu tokko gootee ijee waan na boonsu tokko akkasumatti hin fudhadhaan. Dubartoota gahoomsuudhaan gara duraatti dhufanii akka biyya geggeessaniif aangoo gurguddaatti kennu irratti hojii akka naannoo Oromiyaatti hojjetamaa jiru. Haala kamiin xiinxaltame? Maali bu'aa dhufaa jirus akkamitti hin madaalta? Dubartiin wanti dubartiin keessan jirre akka maatiittis akka manaattis ta'e iddoo hojiittis ta'e qabsoo keessa siyaasaa keessatti galman geessu. Biyya keenyatti hin baratamne malee biyyoota alaa yoo laalle gaheen dubartii guddaadha. Dubartiin oonastiidha ammaas integiriitii qabdi. Waan jette irraaf duuban deebitu namoota isii waliin hojjetullee cimsuutti gorsa kannuutti
tooftaa garagaraa uumutti kutannoo gara hojiitti kana hundatti dubartiin waan guddaa hojjechuu dandeessi. Ammoo yeroo ammaan tana mootummaan naannoo Oromiyaattis kana hunda arkee laalaa turree obbo Lammaa yeroo dubartii jajjabeessanii iddoo garagaraatti gara hojii gurguddaatti fiduudhaaf kaayoo qabna gaafa ja'an irraa jalqabee hedduu gammachuutu nutti dhagahamaa ture akka dubartiitti jechuudha. Kanaaf erga isaan dhufanii bulchiinsa garagaraa iddoo garagaraa taa'anuu jijjiirama hedduutu dhufe. Dubartiin bakka hedduu keessatti hirmaachuun dirqama je'eetiin yaada. Furmaata baay'ee qabdi, kutannoos qabdi. Akkumaan je'etti kun waan bareedaadha. Akkuma arginetti dubartoota ciccimoos asirraa ilaalaa jirra. Fakkeenyaaf uummata keenya kan buqqee naannoo Somaaliirraa buqqee rakkina isaan keessa jiran san dubartoota yeroo baay'ee kan argin. Dubartiin filgooti. Dubartii achi keessatti ilmoo deessee akka malee taa'aa jirtu jajjabeessuun bira taa'an ilmoo isiifitti qabuun hamileetti horuun miidhaa isii san hunda filgoo heetan karaarra kakkaa'uu dandeessullee dubartiidha. Kanaafuu bakka hedduuf taati isaan sunillee akka tajaajilaman akka warri displeesteessan iddoo qubsumaatillee argatan deebisee seeftii isaaniitiif dhukkuba garagaraa jira seekuuritii isaanii riseetilmentii hunda laalchisee waan hedduutu hojjetamuu qaba jechuudha. Kana hunda waan keessa jiru sirriittillee kan ibsachuu dandeessu dubartiin barbaachistuudha. Kana godhuu isaanitti ani hedduudhaan gammadee itti hafuuf hunja'a. Gaggeessitoonni akka naannoo Oromiyaatti yeroo ammaa kana qabsoo uummata Oromoo fudhatanii fuulduratti imalaa jiran tokkummaa isaan gidduu jiru. Fakkeenyummaan ni qabu haala kamiin xiinxalta? Kana akkin itti madaalu kun egaa waan tiimii kanaa fi uummanni Oromoo waliin hojjete jedheetiin hin fudhadha. Namni uummata dila kana qabu, namni uummata kutataa akkasii qabu waan if duuba isa deebisu waan hin qabneef sanumaatu isaanis itti oofaa jira. Akkasumattis isaanummaan kana hojjechuudhaaf kutannoo fi murannoo feesisa. Wareegama kaffaluunis ni jira. Achuma ta'aniitu bakka san if kaa'anii uummata isaaniitiif waan nu kafalchiisullee ni kafalla jechuudhaan kana godhuu isaaniitiif baay'een dinqisiifadha. Hojii gaariitti jiranii. Kun egaa ani hedduu isaanii akkan itti ilaalu isaanumaa akkuma dhaloota ammaati akkuma dargaggooti hedduun isaanii yoo laaltee ejgaappiin isaanii kun garaagarummaa hin qabu ijoolluma dargaggoota baay'een isaanii jechuudha. Kunuu murannoo feesisaa. Kanaafuu waan gaariidha je'eetiin hin fudhadha. Kana gaa hojjechuudhaaf hedduu amma boodallee dargaggoota itti hirmaachisuu namoota keenya kabiyya keessa jiru ijoollee barattoota hiree hojii hannuu fi hiree hirmaannaa qabsootan irratti hojii garagara irratti bulchiinsa keessatti naannuma isaanitti illee hannanii fi leenjisaa irratti hojjechisiisuun dirqama tahaa jechuu maaliif ijoolleen hammana kutattee qabsootana asiin waliin geesse uummatasii tajaajiluuf wanta guddaa kaffalti je'een yaada. Ifas kuni. Kanaafuu ijoollee akkasii hedduutu lafataa baratanii gahee barumsa cimaa haa qaban hojii hamoo haa gaggeessuu danda'an ijoollee akkasii argaa hin jiru hedduu isaanii isaan irratti hirmaachisu. Naannolee garagaraatti isaan irratti hirmaachisu. Warreen duraan bulchiinsa garagaraa keessa jiran illee deebisanii shafili godhuu osoo hin taane hiree ijoollee dargaggootaa tanaaf kennanii biyya tana guddisuu warra danda'u hedduutu jira. San hunda hojjechuudhaan isaan amma warri hojjetaa jiran tiimiin kun caalatti akka hojjetan abdii qabna. Kanaan ja'aagaa isaan immoo cimina isaaniitiif kutannoo isaaniitiif ni dinqisiifadha jechuudha. Waan hedduurraa eeggama malee. Gaafiin kiyya akka biraa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dhiyeenya kana eeggaangootti dhufanii biyya keessatti kutaalee biyyattii garagaraatti imaluudhaan waa'ee tokkummaa waa'ee jaalala labsaati ka jiran gara biyyoota ollaattis imaluudhaan rakkoo lammiilee Itoophiyaa irratti biyyoota ollaa keessatti ga'aa jiru maqsuuf hojii hojjetaa jiran isa kanarratti xiinxallee ati qabdu maalimee hojii hojjetamaa jiru kanas akkamittiin kan madaaltu?
kuni waan bareedaadha gaafii bareedaas fakkeenyaaf biyyuma keenya keessaa hu imala jalqaban jechuu biyyuma teenya keessatti nuti namo ummata sabaaf sablammoota baay'ee waliin jiraatudha. Sadarkaan amma nuti itti jirru sadarkaa namoota lafa sanarra jiraatu hunda walitti finnee dhugaadha walitti dhiheessinee humna takkaan rakkina biyya sanarra gahaa ture hunda hubannee walqixa tajaajilamuufis ta'ee biyyattiifis yaaduufis ta'ee namoota adda faffagaatee jiru kana walitti fiduufu iddoo baay'ee dhaqanii kana hojjetuun isaanii waanuma barbaachisaadha akka sadarkaa mootummaatti jechuun kuni achi qofa osoo hin taane addunyaa hundarratti haaluma kanaan deemama. Sun bareeda. San bira dabruudhaan immoo biyyoota ollaatti imalanii ummata keenya kan baqatee waa takka malee waan hidhameefis hin beeyneetu jira. Akkuma hidhaan bakka hundaa akkas ture biyyoota ollaattis kan hidhamaa turan kanneeniif furmaata ta'uunu waan tokko. Namootni amma Sudaanitti gallakkifamantu jiru. Warreen sansan amma yoo laalle ummata keenyaa jechuudha. Waan akkasii godhuudhaan mootummaalee biyya alaa kanaa wajji rileeshinii akkasii uumtee namni baqataan keenyallee yoo baqate akka kabajamu taasisuu danda'a. Isaaniifis furmaata kuni waan takka waan irra maaliif tahee maaliif hin taane je'amuu miti jechuudha. Garuu akkasumatti immoo akka saalihatti wanni takka wanniin eegu biyyoota ollaatillee deemnee waan hedduullee godhuu erga dandeenye namoota keenya amma iddoo gaggaarii iddoo ciccimaas dhaqamee jira amma bakka baalee dhaqanii ummanni dhaamsasaa akkasitti dabarfatee waan barbaadu dubbatee namoota isaan rakkisaa turullee hanga irraa kaafamee waan barbaadan kaayatanitti tahuun furmaatumaa uumamaa deema jechuu yoo namni sosta'ee waan hunda laale. Akkasumatti immoo ummata keenya kan naannoo Somaaliirraa buqqee miliyoona tokkotti dhiyaatu eegaa jirra. Ani sanillee arguun fedha akka nam tokko ana qofa osoo hin taane ummanni Oromoo hundi jechuun dhugumatti waan hedduu nama gaddisiisu waan ta'eef hamilee isaaniitiifis rakkina isaanii baruufis waan hedduu tokkoof dhaqanii akkasumatti biyyoota ollaatirraa jalqabee hanga keessaa hundatti yoo deemame kun furmaata fida walitti dhufeenya fida jaalala fida kuni rakkoo miti ansan akkasitti ilaalaa jechuudha. Paartilee morkattootaa akkasumas diyaasporaa lammiilee Oromoos dabalatee lammiilee hundumaa ala jiran gara biyya isaaniitti deebi'anii biyya isaanii keessatti tokkummaa akka ijaaraniif biyya akka ijaaraniif waamicha mootummaan naannoo Oromiyaatiif akkuma biyyaattuu taasifame ala kamiin laalta? An kana guddina je'eetiniin yaada. Guddina tokkoffaa mirga namaa eeguudha jechuudha. Opposition paartiin tokko biyya tokko keessa taa'ee biyya kamuu keessa taa'ee karaa nagayaatiin mormuun mirga isaati. Akkuma addunyaa hundarratti akkasii jechuudha. Kana jechuun nuti waan dur jiru sanarraa jijjiirama mul'isuu jechuudha. Namni hedduun ummata paartiilee garaagaraa biyya alaa keessas jiran bakka garaagaraa jiran maaliif biyya keessa qabsoon biyya keessa jirti wanni hundi toltuunis hamtuunis achi jirti hireen kan namtee fi yoo haala saniin mormate hundi ni fedhan namnilleen sani ja'a. Garuu hireen akkasii hin turre. Hireen akkasii amma argamuun kuni guddina beekumsa hagam takka jijjiiramni dhufaa jira waan jedhu takka mul'isaa jechuudha. Kanaaf ani poozitiivliin furadha. Akka uummataatti immoo duraan dhugaa dubbachuudhaaf amma asumarraa kaasee yoo fakkeenya tokko sii hime miidiyuma keessan kana irratti yeroo jalqabaatiif wanti akkanaa kun jijjiirama kanaa wajji dhufeeti malee. Achirraa asitti namoota barbaadanii yaada isaa ibsachuu danda'uun waan guddaa takka namatti mul'isaa jechuudha. Gaafa ani yeroo baay'een biyya dhufee jira waan yaanne dubbatuu hin dandeenyu dhugaa dubbatuudhaaf yoo hin dubbachuu dandeenye miidiyaa irratti jechuudha. Waanuma artii irratti hundaa'ee artuma qofa dubbadhee deema wanta biraa yoo hin akka tasaallee keessa makee keessa hin dabaru jechuudha. Kunigaa jijjiirama hagam takka akka jiru namni akkamitti iftihee waan isaa dabarfatu akka danda'u biyya keessaas galee mormachuu akka danda'u akkuma biyyoota guddattee takkatti jechuudha
kana akkasittiin fudhadha abbaan fedhe kan dhugumatti ummata isaatiif namni nin dhaabbadha je'ee takka waan jijjiiramuu qabu nin jijjiira je'ee mootummaa wajjin karaa kanaan hojjetuufis ta'ee wal mormuufis ta'ee egaa mormii karaa siyaasaa galee hojjannaan bu'aa qabeessa jechuudha. Maaliif fageenya taa'ee namni waan godhu danda'u waan hin jirreef ispeeshaalii karaa mormitootaa kanaan jechuudha. Kana akkasitti ilaala. Baalliin biyya geggeessuudha uummata Oromoo harka ga'eeti ka jiru. Oromoon biyyatti Itoophiyaa jedhamtu geggeessuudhaaf carroometi jira. Akka ijoollee abbaa gadaa akka ilmaan abbaa gadaatti duudhaa Oromoo eegee uummanni Oromoo biyya kana geggeessee dhaloota taanutti dabarsuudhaaf carraatti taanutti dabarsuuf akka milkaa'uuf lammiilee Oromoo ala jiranis haa ta'u ka biyya keessa jiran irraa maaltu eegama jetta? Carraa kanaan dhaamsi qabdu maali? Wanni nan dhaamu laal uummanni Oromoo kaayyoo qaba waan fedhu qaba waan fedhuutu jira waan ni barbaadu ifa. Kanaaf haga qabsoon biyya keessa jirtuu fi uummanni keenya mootummaan naannoo Oromiyaatis mootummaan muummichi ministaraatis haga waan uummataaf tolu godhutti amma waan tokko tokko waan argaa jirru kana akkasumatti itti fufnaan jijjiiramni akkasitti deemnaan. Waan namni wajjin hojjanneef hin jiru kan barbaannutu kana. Kara fedheenuu haa ta'u gaafiin uummata keenyaa deebite ajjechaa nurraa dhaabbate hidhaa warri jiru riijinii garaagaraa akka federaalaattis akka riijiniittis manoota hidhaa hedduutu jira. Waan amma achi keessatti wantoota ana kan yaadu kan mootummaan irraa olii kun bakka hin beeknefatti ilmi namaa kan. Hacuucamee hidhamee jiru faatu jira. Wanti kana hunda waan isaan arganii alallee akka uummatatti waan agarruutu jira. Wanti kun hundi furmaata argamaa yoo deeme akkasitti namnis itti dabalamaa waliin hojjechaa gargaaraa sappoortu godhaa deemu kun ifa nuti uummata. An uummata akka saaliyaatti uummata irraahee artistiidha sagalee uummataati bilisummaa uummata xiyyaatiin barbaadaa jechuudha. Mirgi uummata xiyyaa kabajamee karaa kanaan akka amma itti deemamu jijjiiramni waan nama gammachiisu hedduu argaa jirra dhugaa rabbii kun akkasitti itti fufaa deemnaan nutis walumaan hojjannaa jechuudha. Dhugaadha wanni hundi hoggutu akkatti wanni ta'uu hin jiru hedduu ulfaataadha. Inumaatu yeroo amma hamma ji'a tokkoof walakkaa kana keessatti jijjiiramni hanganatti eega muummichi ministeeraa aangoo irratti bahee jijjiirameehu waan nama dinqisiisudha jechuudha. Yeroo hangana keessoo waan nama abdachiisudha. Sanirraa kan ka'e nuti waan fuuldura dhufu akka uummataatti wajjin akkasitti gargaaraa hamilee waliif kannaa bakka irratti jechaa openly waliif himaa hojjechuun kun waan gaafii hin qabne. An akkasitti ilaalaa jabaatanii tumaatti fufanii jechuudha. Bakka jijjiiramni jirutti jijjiirama wajjin hojjechuun naman dhibu waan ta'eef. Egaan artisti Saaliyaa Saamii toora iskaayippiitiin gaafiiwwan garaagaraa siif kaafneef deebii nuuf kenniteef turtii OBN waliin taasisteef maqaa OBN fi uummata Oromoo maraan guddaan si galateeffadhaa orii bulii deebani. Hedduu ulfaadhaa isinillee galatooma. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtii dhimmoota garaagaraa irratti artisti Saaliyaa Saamii waliin taasisaa turre xumurreeti jirra. Qoraa bulaa deebanaa qophileen OBN itti fufu.